Laaba dur nagaan itti nyaatu jirta. Nyaata sabboontu godhan utaaltee itti gubbaa teessi maali? Nyaata awwal marraan godhe ati? Haa? Mataa akka lafa qabuun kee kun sin baasu. Immoo magartuu nyaata sabboontu nyaatu jedhe tayyib. Een. Magartuu nyaatu. Haa magartuu waan kan kee waan ittiin dubbannee sin jedhe bara. Akkasitti dubbanne. Maa yoo nyaattu waan kee dubbattoo teessu waan kee dubbattee yoo dhaabbattu waan kee dubbattee yoo uffatu waan kee dubbatte magartuu yoom takka maqaa lafa irraa buustee bayti. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya, akkam nagaya? Oolmiti Ramadaanaa maal fakkaatti? Nagaya qabdani? Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyya, har'a waan ajaa'ibaatiin qabadhee dhufe. Waan ajaa'ibaa illee hanga sundaa miti. Abdiin hiraaba subiidhaa ganamaa heggoo hiraabbannu san hin hiraabbadhuu je'ee hiraaba didee, akkasuma guyyaa guutuu soomaan oole. Maaliif hin nyaanne, maaf hin hiraabbanne jennaan, nyaata sabboontuun gootee harka sabboontuu abadan hin nyaadhu je'ee nyaata san didee akkasumas soomaan oole. Nyaata ammaan tanaa haftira kanaas sabboontuu dalagee amma yaamnee jirra, furaadha. Waan dura hiraaba didee fi ammallee kanallee sabboontuun godhe jee didaa laata? Saniifu kaameraa kiyya kaadheetumaan isa eegutti jira. Haga dhuma qophiitiyyaa na faana tura, afurraa kooti. Waalaikum salaam. Nyaanni gammaa. Nyaanni isa eegu jira miti. Maal eegdan nyaata? Haya nyaata. Nyaachuu jira. Nyaadhu sugi. Irraa fagaatte. Nyaadhu fuuta gaa dura. Eentu godhe nyaata? Ha? Sabboontuu godhe. Maal jechuu? Maal jechuu? Maal? Maal? Maa kaatu nyaatarraa? Si wajjin nyaachuu jira, nyaanni homaan qabuti. Quufee maamu quufe. Nin quufe? Soomaan oltee quufni eessa jira? Maal? Abdi nyaatarraa maa kaatu? Hin quufee sin jedhe bara. Nyaadha, hin quufe ani, nyaadha. Akka inni hin quufe jechuun. Guyyaa soomaan olte maal nyaattee quufte? Hiraabanne dhaabbanne deebitee masfaxarra nyaata quufaan qaba maa jechuudha. Ani nyaadhe, osoo ati hin dhufin hin ture, natti hin dubbatin ati wanti kana. Nyaanne hunu oggu lama afaan kaateetuma akkasuma. Ma abdi maal si godhe, maal yoo sabboontuun godhe? Sabboontuu godhe jennaan lafuma darbee kuteehu. Ma yoo hin godhe maal rakkoo qabu? Maal waa si godhe magartuu ta'e waa si godhe si kennuuf. Abdi. Sin baala. Aboo nyaadhu gaa, sabboon afaan akkamii gaa, afaan akkanaa kun. Afaan isaa kaa'amee dubbachuuf. Abdi, qoonqoo duraanuu ni nyaatta, qoonqoo hangoo ni nyaatta, har'a maaltu dhalatee qoonqoo hangoo ni nyaatu jetti? Anuma waan kanaaf waan ati waan sabboontuun goote nyaadhu maal maal jedheen. Amma nyaadhu, quufee jira hoo jedhe, namni quufuu hin danda'u. Akkamiin quuftu? Namni soomaan oole. Maal haadha sabboontuu nyaadhu, haadha sabboontuu soomaan oolte. Maal soomaan oolte? Nyaadhu anis. Nyaadhu haadha sabboontuu jedhe. Nyaadhu. Nyaadhu, sooma duraatii wanni akkana rabshaan akkanaa kun hin barbaachisu. Rabshaa kana siif fide gaa, nagaan faxara goonee hoottu fureetallee hiraaba nyaanne maal taate jennee si eeyne, ammallee sabboontuu godhe jettee nyaata lafa keessee qoonqoo. Anama dhimma mataa kiyyaatiif yoo nyaata dide hin danda'u. Nama tokko edda hiraaba nyaatiin guyyaa soomaan oolee akkamitti lubbuun biratti gannu nyaatti? Quufee kam akkam godhan, haguma afaan hin qabe santu quufe. Ani akkamiin quuftu? Malee waan sabboontuun gooteef maal maaliifii miti. Laa, dura waan sabboontuun gootee dura nyaatu jirtaa, sabboontuu eenyu godhe, sabboontuu godhe jennaan lafuma keessa maaltu dhalate? Lakka akkanumaan. Sheexaani maa sitti wasaawwasaati? Magartuutu nyaata jedhe, qoonqoo sabboontuun goote. Haa? Magartuun nyaati yoo jeen nyaatu? Egaa maa akkas egaa magartuu sin jedhe nyaatini. Yoo isiin naan jette maal goota? Sin gaafa dhagatee qoonqoo sabboontu goona dafa utaaluun kee qoonqoo awwal marraan goone ani kul maraa qoonqoo ni goone ni nyaatta. Ara maaltu dhalate qoonqoo nyaatu jetti? La, amma magartuu amma waa bakka waa jennaan magartuu malee yaadii wanni biraa hin jiru jechaadha. Waan biraa hin jirtu. Maa haadha sabboontuu? Magartuutu harka Maal? qaban jenneeti. Ha? Amma illee Magartuu harka qaban jenne. na aarsitee jirta. Maaliif? Maaliifin maali duuba namni nyaata dhiyaate dhiisee kee biraa hogga fiitu? Haadha Sabboontu soomaan ooltanii nyaadha rabbeedhaati. Dhiifne lakki nutis. La nyaadha wayiif isinii ani nyaadhu Sabboontu. Nyaadhu. Namni akka kaya sooman wajjin oole nyaadhu yoon jedhu akimi lubbuun duraa gufuuti. Aki an Latta qoonqoo kan waan nyaaf sababbiin itti himaa sababbiin. Ana hin quufee malee. Akimi quufta sabboontoon nan quufte yaani akimi meen naaf hin kelle bara. Nan isa sammuu isaa abbaa takkaan fixin quufa. Ha? Sammuu isaa abbaa takkaan fixin quufa namni soomaan oole. Albersin baan. Musiibuman jettu waan akkanaatu. Allah callisii kun nan ajabtama Ani maal. Sabboontu mee nyaata nyaadhaatii nyaadhaa ka'aatii achi booda na gaafadhaa Sabboontu. Maaliif nyaanne kaan? Nyaadhu Sabboontu. Maal nyaadhu nyaadhu gabbuu nyaadhu nyaatte. Sintaa hin nyaadhuunis. Maa yoon dide isin nyaata hin nyaattanii? Hin nyaadhu. Haadha Sabboontu nyaadha. Nama tokkicha nu bira taa'u inni soomaatiin maal goonaa nyaannaa iyyuu dur. Hin nyaadha ishi nyaadha. Mee anaaf onnaan dhabinaa nyaadha. Ajaa'ibuma ajaa'ibuma ammoo. Nabsee soomaatitti maa nu taphattaa? Nyaadhu maal alaal? Nyaadhu gakkeen namatti maan keekaa wanti bakka qaqqammastuuf. Boona. Waan takka siin goone bara. Waan hin qabu. Kokkolfaati jannan seetu ani. Aboo nyaadhu mee Agartuun wayii siin madalagatte. jedha. Nyaadhu Sabboontu. Nyaadhu sabboontu. Abbaan tun dhiisaan jirtu ati maal nyaata? Waan ajaa'ibaa. Laa ilaaha illa. Namni akka nyaata bonkoo. Maa nyaadhu jettee nyaataa jiraa mee Sabboontu maa? Namni kan nyaatame. Haadha Sabboontu nyaadhaa isin nyaata biratti hin taa'in ati. Akka nyaata. An guufee an bar kanumaa iyyuu sodaa keessanii malee haagatti matanaa afaan hin qabu hin feene. Nyaata isa fuuta. Fuutan jaaladhu. Asii si jechuudha. Akii gartee hin jaaladhu. Maal jaalladha? Bishaan si biture. Bishaan illee hin jaalattu. Naan tuttuqu. Maal feetire xayyib? Eh, Sin baana gaana. Wata akkam fedhu an. Akkamiin soomaan oole bishaan hin fedhu, asiira hin fedhu, qoonqoo hin fedhu maal jechuudha? Moo guyyaa guutuu nyaataa oolte? Akki soomaan oole ani guyyaa guutuu wayiitu Immoo nyaataa. magartuu nyaata buuna hin jedhe xayyib. Een. Magartuu nyaata. Akki magartuu waan kan keewwata akkanatti hin dubbanne isin jedhe bara. Akkasitti dubbanne. Maa yoo nyaattu waan kee dubbattoo teessu waan kee dubbattoo dhaabbatu waan kee dubbattoo uffatu waan kee dubbatte magartuu yoon takka maqaa lafa irraa buustee bayti. Ishi maal godhare mee an Sabboontu? Xayyib maa qoonqoo nyaanne xayyib maaltu maal ta'e? Sababii qoonqoo hin nyaanneef maal? Abdi sin bara amma lafatti qaqqabee waan ta'e soo jinaa soo jiru. Ishi tamaam nyaadhu. Sababbiin waan akkana akkanaati. Akkamitti nyaata qoonqoo namni qoonqoo kan dura nyaatu arraa akkuma lafaa kan qoonqoo kan nyaadhu jechuun maal jechuudha? Booda sitti hima tamaam. Hin fa'u booda mul'atti himi. Booda sitti hima Sabboontuu sin jedhee bara. Boodatti hima. Maaliif boodatti himte? Nyaadhu haadha Sabboontuu ishi. Ishi nyaadhu nyaadha. Nyaadhu gata himee. Nyaadhu. Ha ha. Nyaadha ijoollee. Nyaadhu illee kanaa ta'a. Balaan keenya dhiisaan jiru. Nyaadhuun kadhaa. Balaan keenya dhiisaan jiru dha Sabboontu. Maal si godhe? Maal si godhe? Dhiisni haadha Sabboontu. Ati mee macadhe haadha Sabboontu. Isiinuu mee waa'ee kiyya keessaa ba'i isin jettee mee itti An dhiisni. beeka ka amma yeroo ka qoonqoo kanatti ittiin taphate. Laa balaa sabboontu balaa maali si godhe? Waan argatte darbadhu. Balaa maali baanta abdi? Absin balaa maali baanta? Balaa maali si buuse? Harka magartuu isaanii duutaan taasisan sobdee ammallee si ajjeesti. Yoon ajjeeftillee maa Sabboontuun ajjeesiise maa rakkoo qabare. Akkamitti ajjeesisan? Argineeti maan kan darbiin hin caccabu meeshaan caccabsini nyaadhu. Ta'i balaa si buuse maan balaa maali si buuse abdi? Nyaadhu naan jettee mi nyaata ani eegalee mi wanni balaan amma maan naan lottare. Ay basiitu balaa sabboon baana balaa maali si buuse? Issi nyaannee kaaneeti achi booda yoo haasofne yoo soomaan Hayya jira. usi afaan usi haa nyaadhu xayyib. Ishi tama. Nama tuttuqaa ta'e wanni jecha. Ish, astaghfirullah. Somaallee olillee kan hin jiru. Awwalii mana kanatti hin furu. Geereyyii bira deemeetiin hin furu. Laa sababa anaan sabboontuu waan kana nyaata mana kana nyaachuun isiin. Beela deemee dhaqeetiin achi furu malee hin furu malee. Nu wayi wallollee baraadha Mana sabboontuu. yaa'iidhaa kana. Maa wayi wallollee kun haasoo mana gaa waliin haasaarra. Wallollee Haasaa nagaatti mi? wallollee ani fedha. Qoonqoo akkuma itti ta'i. Sabboontuu duran quufee dirqamaan jennaan nyaataa jira. Haa. Maal barbaadda? Laaba dur nagaan gittisi nyaatu jirta. Nyaata sabboontu godhan utaaltee achi gubbaa teessi maal? Nyaata awwal marraan godhe ani. Haa? Uummata akka lafa qabuun kee kun siin baasu. Magartu maaltu si fide? Eessumaa si fide? Kan kana jedhamsi magartu maaltu si fide inni jira? Asirra hojii bakti illee. Asirra magartuu mala sababuu du'ee dhuga. Isa kennira. Inqijin inqijin. Muraad naa qiyya. Iskeen burcuqqoo. Muraad naa qiyya. Baa hure. Asirra naatu hure. Haa tufutu muraad naa qiyya. Tokko ije. Foos jogeessi kabbisaa. Guddaa. Nyaadhu haadha sabboontuu nyaadhu rabbi jedhi. Balaan keenya si dhaqqabeen nyaadhu haadha sabboontuu rabbi. La abboo rabbii jedhi nyaadhu haadha sabboontuu. Baga gammadde kaa kun haadha sabboontuu illee nyaata dhoogite. Andi indi deemi situun akka eemi osoo ati akka uudha baatte ati sabboontuu nyaata diddi. Ati qoonqoo waan nyaadheef sababiin maal tayyib? Nyaadhee mi'een. Akka malee sababii malee qoonqoo naan ikkifatu nyaa sababii malee. An nyaataa jira bar sabboontuu. Us addeen asirra jedhe qoonqoo laala. Ifumaaf qoonqoo isa kaayee madee sababii nama deemsu ta'a. Haadha sabboontuu nyaa rabbi. Quufe laa dhagataa. Rabbi nyaata haadha sabboontuu. Quufe Uma nyaadhu ati. Nyaadhu quufeetiin jira. Maali dubbiin na quufsitee jirti. Haa sambuusa nyaadhu. Hundaa'u quufee na dhiisa. Nyaadhu. Maal ati dura sa'aatii itti naan loltuun dhabdee ati. Ammaa sin jedha sin dura ummaa tantee bira naan hin lolin natti hin dubbatin waan fedhe waan balleesse waan aartillee sin hin Ati jedhe. harkas ma gootare? Hmm? Harkas ma goota? Harakaan nima Harakaas ma gootati? nyaata dide malee maal harakaan naan godhe. Harakanni itti maali? Sambuusa fuute? Maal? Sanumaa booda hoo na gaafatte hoo Maal hanga si gaafadhe? ishi nyaata dhoogite amma gammadi kaa. Ajjeesuu feetama ajjeessi. Waan biraa Asi deemtee amma. maal? Hin salaatatiin. Uma nyaadhu qoonqoo.